Atan galchafi waqa kofi Tosa tulsidinsa Tukuma rambuda sebo yante mate. Kicha waqa kichara na debi silkicha malo. Kaldi noromo lumut. Waqa Ricardo gurada bilbila sirara na debi please. Yosin jiru kaimo ishuman jetta. Amma sitti Robson walalo qabaydera walalo Robson. Akam Robson. Akam yurturachi naga kisani. Nagada. Jarra galata rabbi naguma. Naga. Israel Robson. Amborre. Amboda. Eye. Okay. Ashmudesi walalo ke. Magala ambo fodesa biya chalu undesa shawali tamartu ashama akam jirtu. Imana si bachise ansarran bakadu. Wadan sif galedise anorman kakadu. Unda toletti da wan undam badatu kan si madalun jiru silati kan unda jaltu. Tokumas ni kabda oromumman bonta ada simbeksifna oromia kota. Boranaan godhetan sifide karrayyuu hunda ni jalta si madalenyi. Jimmarraan imala biya abbaa Jifar jannata dacheeti waan hundi keeti bar. Goototaan ijaaramtee biyya dhiigaa fooniin maragamtee sanyii warra gootaa ati kush jedhamte. Aadaa kee fi duudhaa addunyaaf beeksisnee dhaloonni ni dhaalaa hin dabarsine eegsisnee. Siif jecha horee gamee taaddeen inni birruu gabroonfataan si dhaanu osoo nuti jirru. Oolotaaf oolon komii kan hin beekne komii amboo fi gincii bareedina honjii shuktee fi jalluu seenaan duuteen baddu. Cobii fi gindoo warra siikoof mandoo geedoo fi baakuu kan hin beekne rakkoo ijoollee Oromiyaa yoomillee nuti tokko. Shaambuu fi Beddellee, Arsii fi Nageellee, Booranaa fi Gujii Oromummaan kan nuuf ta'e faajjii. Handhuura Oromiyaa biyya koo Finfinnee qeerroon siif dhaabbata kanaaf siif firfirree. Calanqoof aanulee arma muraadholee naqamteef gidaamii nuuf jira qomooni. Bakka jirtanitti naaf ta'a nagaa doofan duraa qabu kan yaadne dhagaa tokkummaa jabeessii Oromummaan tokko eessayyuu yoon deeme siinaan boona biyya koo galatoma. Garmaam tola. Bona dhaqo. Tokkoffaa Robson. Hin barattaa? Galatoma. Eeyyee. Eessatti baratta? Acaalu. Maal barachaa jirta? Ganaadhuma dipaartimentii ganaadha freshmaanitti gad darbaa jirra. Umuriin kee 20? Eeyyee. Jabaa kuushee. Ayyeeshi galatoma. Inshallah. Cawe. Waa doko. Tarasi kenninu? Tarasi kenninu? Taa kennaa silkii kakkaasuun ilaalaa jira yaa warra ergan keessaa kan hin hojjenne sila jiru. Abdii koo. Rache, tana istilling. Wandime, indinna. Alalin brother, akkam jirtu naguma. Nagaadha. Galata waaqayyoo nan jira. Jirraa dhoko kunoo bakka zaaree እንደዚህ ጨዌ በፍራንክ እያጫወተችን ነው። ምንድን ነው የቤተሰብ ጨዋታ ይመስለው ራቼ? የቤተሰብ ጨዋታ ነው በቃ ዛሬ። በጣም ነው የሚያምረው። ተወዳሚ ያኔ ግጥምም የለኝም ጥበብም የለኝም። አንተ ትስቃለህ። ጨዌ ቆባይራ እሺ እስቲ ነይ ያለው ካሴ ይህ ደግሞ በቃ ጨዌ በቃ የሌለን እቺ በቃ ከባድ ሚዛን እኔን ራሱ ፕራንክ አድርጋኛለች ከዚህ በፊት። ግጥምም አለኝ ባጆ እንትን አትበል። እኔ ስንት ዓመት የለፈበት ግጥም አለ። በአማርኛም አለ በእንግሊዘኛም አለ። እንትን ጨዌ ከእናንተ በእንግሊዘኛ ግጥም ጨዌ በአማርኛው እንትን ትንሽ እያስገመገምኩ ነው። ግምገማ ላይ እንግሊዘኛው ጨዌ your love is from far ይላል። ያንቺ ፍቅር ከሩቅ ነው ያለልከ ፈጎራቴ ይቱላ እንዴት ትርጉም በሲለኝ ለመገኩን ግጥም የሚትበራ አካታሪያ ዶቶ
ናቸው እንግሊዝኛ ተረጉማለ እንግሊዝኛ ያው ምን ይደረግ እየተረጎመ ነው። ናዚ ገብታለ namoonni asirra jirtan nama pirankii gochii namni namoota pirankii gochisiisuu barbaadan jirtu. Hello. Maali moo fuutee si barbaadu foolisoonni si barbaadu jenne eenyu maal fuutee si barbaadu foolisii si barbaadan jenne maal fuute moo anamoo si fuudhee jedhani ree abbaa gaaddisaa baatee fiidda jenne maali haadhoo qofaan margite baatee fiiginii waan nama dhiisi jennaan hin didde amalum sitti ta'e gurbaa laki anaamiti operation lafa gotte anaamiti gafuuti anaamiti era wala sibira marratti miti kudo maaltu marra dare sibira laki nago gorte hello irri barra kai me maal taate hoji keessa guyyaan dagatte rafnaan iji nago gorte obudisa irri barra kai sin jada dura irri barra kai re obbo gaaddisaa situ ate jedhani borga nama foolisiin si kabbaba hello kana baga disa jette yani maali ma qofalta ka hojii kee nama hojii kee mbeennetti qofalta ara inni gogorte argumaan deemta kaa dhoko ati argumaan deemta kaa bara kee mulu hello maal qofalta ati qoosa wayi waan sitti maa jiru seete biti ati borga nama poolisiin si kabbaba hojii akkasii odiiste ho hello Adus obaliso hello agaan jira anu dake darke ke daisi ya dini da konga inte master si sabrate takatuman laki pechidi mu karaje ramma begte hello mal jatara man Davis duraiti me boru jarsumat baneti jarsumana so hini wayure bidut ma kenya law ko ne sattu akanya beka tikenna kunna beka silki na brana erga silki sila rana debi yo mana kuda mekati kuda sadi yo sisterinis kaste ishuma malo jeta mulu full package natti entan baka tar yo sisterin kaste chura yani ati warasa Warransa jirtimo yatimmo inni rafeta warransa tessimo lamai dan qabatu bilbilicha singalee ro tokko so maal jettan sete yo inni jiru sin jette xonqolaan ne gaddaa sun akkana ta'e akkaste waa'ee xonqolaa ittaase si kotteessani hello nagageti ado hello ana da kami manni kesano konkolichi sinite una gansatu kana dawo ma entiri manuma tonkolicha rati doden gadda dufta dabba manake bara duftani tumita kami manni kesano bokkide makki jedemo inda ko shigurati ni rafatina mo Mani tongkolani. Erga walitti simatan sinetti mani tongkolan nunjatu. Mal gorte. Wana kamindi sare dakati mana barejine mana isnati adamu abida butan gotu re ndakati mabida male yesu tulamma yida da butan ajrati bakna arata waktu kristo one thought
dhabe amma yoo nuti amma addaan kunne intini kana yoo addaan kunne maal ta'a manni keessani baay'ee sinuu mokki damaqiin keessani xiqqoo walitti mufattu waan loltu amma yoo daanqicha fiddani jaalalli keessan intatanaaf bara. Nan fidama maal jettee nan fida jettee daanqitti. Ara maqaan Yesuus mutuwaa'ee kanaan beekamu. Yoon daan ko dabdani si rakkoon qabu bosa morma keessa kallatti. Kennan talanna namaa taa'e jedhe. Intus nama sa'aatii meeqarratti ijaaru koomandidha. Akka biyyaatti sa'aatii sadiitti jalqabaa yoo taphni anneen qabu karaa sa'aatii afurnii na fakkaata. Tokko nuufaa sirbituu jechaa jiru weellistamoo irra gaddamoo akkamii jaalatti. Ani immoo sumaan bareedduu maalin jedhaanii mana sana keessatti yeroo baay'ee gaafa taphachiisan maal godhu sirba biyya keetii filatta beekte soo gaafa sana sirba warra boolee jedhu nuuf filte yoo ta'e I promise you one line. Namni baay'ee warra boolee malee kalee wanti akka carraatee ijoolleen Afrikaa duraa jaanna wajjin hin dorgoman suni ani qabxiidhaan ijoolleen keenya na caalsisteet ijoolleen Afrikaa Saawusmaan immoo ijoollee Itoophiyaan jiran warra soddaas itti dabalanii nu galchanii achumaan ijoolleen soddaa ani warra boolee sanii nan bana jennaan yaa jechi isaanii akkuma jiru san ta'e ani immoo isa maleen sirbuudhee warra turtan argitaniirtu akkasanitti yaa karanas qabne karasis qabne yaa bansiisnee sirbinee jira diinni keenyas garaa gumniirra garuu ani akkasiif osoo hin taane kaayyoon kiyyaa isaan wajjiniin walitti bu'iinsa osoo hin taane ani aadaa kiyyaa fi eenyummaa koo maalummaa koo ibsuufan kanaafan na cinaa dhaabbadhaa isinii jedhee jechuudha. Sirbi jedhamtee barama. Sirbi. Bareedu Inus dunia si tamatatan magi gafanya sir banjang. Uga bayero yeroo ni tamatatan magi binya chuftem guya sir pamal kamu tabajje ko kira malje. Namni Jari rabar. Ani garu kanan diggefa. Ani garu kanan diggefa duro baye. Sir bimalu bareedu. ani dandee sagaleedhaan sirbu sagaleen qabu yaa qaaman maanan waswas isin jedhamu ta'e waswas godhi foonaa dhagu Afrikaa banaa fi waswas dhagu uffata aadaa uffatanii waswas hin jedhan maal nagam jigiraan mucaan kun garuu kabbaadidha nante waswas hin jedhan ani jaargeen naqqaa baay'ee kabbaadii nama jaalala gaa jaargeen naqqaa banaa fi sifu banuu dandeessaa yookiin warri sirba banuu dandeessan tokkicha naa banaati. Ajaan mana ko. Nan dhagaa maaloo. Intallamma sirbite mana kana keessa moo eessatti jedhe mucaan ammaa intallamma. Jirti mataa keerra jirti minnoo. Mataa si dhukkubaa. Mataa keerra jirti. Na calaqqisa malee nan dhukkubuu miraache xiqqoo na calaqqisa seemoo jireenyuma kana guyyaa mana kiraa xiqqoo aaduu achi butaaru malee intalli hin jirtu na bira. Ati galli fireendii qabda mitu? Gaddeebii namaatati naan jette anoo si kabajee mana kee dhufee gaddeebii namaati naan jette. Magi akkasiin jedhe galli fireendiin jedhe. Maalidha ijoollee warri bitti dhiyaatan wanti xiqqoo irraa siqeen jira warri itti dhiyaatan bareedduu faasiifuun faamannaan jecha ara. Galliin kun obboleettiidha miti jirti kutusuun koo tokko jirti kutaa baratti isheen jirti ammaaf. Kutaa meeqa baratti? Geesse kutaa umaan jettu kutaa baratti si'a lama heerumteetti sadaffaa ammoo abbaa manaa barbaadaa fi irraa hangafa na jaalti. Daa'ima siin fakkaadha. Kutaa irraa lama heerumte adde?
lama heerumte waan si dhibu egguma heerumte abbaan mana barnootaatti galche. Afur achuma suma biratta afur geesse waliin taane niikte amma moo kan biraatti heerumteetti yoo rabbi dhimmoo sadiitti nuu deebitee barachuun seenuu luka rabbi jira maan jettuun dubbifti maqaa keeyyuu seenaa dubbiseetuyyuu maallaan jettee rajiitii moo maalitti maqaa keenyaan dhufu waan akkasiitti naa dubbifte. Rajiitii? Waan akkasiitti dubbifte akkasiin baratte iyyuu kanarratti barree buna dhugaa irra hundi keenya walitti harka rukunnee fi nutti himteetti dhiisatti. Amin ililchaa jirtu qaba mucaan keessatti maree. Maali isa qoosaa ililchinaa iseetu dubbisa waan hundayyuu sa'aatii kana iyyuu seennuu dubbisa sa'aatiin ilaa akkana nyaatanu gara 10 qubee hunda lakkoofte amma 10 qubee tokko nan biftu. Qubeen 10 ta'e waan ta'e. In lakkoofti cimtuudha isheen cimtuudha sidibu waraqaa gandaa dhufu seetuyyuu dubbiseetuyyuu kottaa hidhatti hunda isaa gadi dubbiftee dhumarra kottaa siniin jedhanettee si'a lama dhandhee nu deebisan immoo kottaan jenne nuyi walga'iin torban sanbata dhufuuti siniin jenne nuun jedhan. Tamarteetti mucaan keessan. Maaloo taateetti attiraachee koo. Tamarteetti jedhe. Tamarteetti timirtii qabdi. Sin timirtii barattaniitti ana miti waa intala koonsittaa sa'aaraa. Intalli keessan tamarteetti gobaziidha. Intalli keessan gobaziidha tamarteetti jedhe. Wajjin barattanii waa aleggabeetti maal keessanii tamarteetti gobaziidha tamarteetti jechuudha. Barumsa tamarteetti gobaziidha mucaan keessan. Asirra wayisi jira ofitti daragii jettuu reegaduma qabdee maalumtuu narran jiru mucaan uumsi taayi. Maal mucaan? Tamarteetti mucaan keessatti birti. Taamiruu kame dhaame siifuu Baache baratteetti jijjiirif meetarii baratteetti jijjiirif. Baratteetti. Umaan jettu eeyye tokko lama sadii sadanu kan hunda saafitteetti. Amma sadiitti. Sadiin geenya furgeesse malee sadii ganaa dhoorabbe waggaama furshaan boodan geessi amma furgeessetti. Afurirraa sadii geessi. Fuunee ati mucaan tokko fuudheeraa mucaan kun yeroo hunda silkii keessa jira ooti yoomuu fuudhanaan jedhan fuunee ati. Ani fuune. Fuudhi mucaako kan ammaan hin fuune on fuuchuuf ati kunoo tokko dhiisi fuudhi waan siin jedheef hin qabaa fuudhi mana wayya mucaako halliin taatu bultii moo wayya. Ayyee nan fuudha gaashi nan fuudha. Fuudhi isa darbes nan fuudhatte viidiyoo wayii hojjette mucaan natti agarsiifnaan buna ullaadhuun naasii eebbisaa turre kunoo waggaa darbeera fuudhi isa wayya. Bakka nan fuudha. Nan fuudha. Sinanuu dhadhamiti nan ba'aafi. Fuudha dubbii ta'e inni iftuu sinanuudha jechuutti hin fuudhu itti rakkoo qabaa mucaako. Kunoo anoo atumti natti tollaanan dhufee galee sittaasaa jira malee. In lola maalii qaba sinuu dhagaafattu nama amma kana taa'u keessatti. Nam fuudhaan jedhe. Haa ta'u mucaako amma isaatti mana jalaa fixxeessaan keessaa na baaftu. Si'a lama harkaan gadi dhala harkaan akkas gadi qabnaan na didde ba'uu fennaan karaa na baaftanu naa barbaada. Fayitiin nota jaawwati isaatti manfittu dubbittiin. Haa ta'u ijoollee keessaan jalaa dabarfataa mucaako laadheen gaddama birrii 10 guutee keessaa dabarfatan ta'een beeku ji'a tokkotti na jalaa dhume ijoollee abaaraan oole. Birrii 10 ji'a tokkotti ture. Fixa ijoollee fixe keessaa na jalaa mucaako jireenya ijoollee namaa beetta dhuguman siin jedha ijoollee abaaree fixeetaniyyuu amma
guutuu iyyuu dhiise. Ijoolleen keessan baay'ee si rakkisu jechuudha. Duudaadaa warri si bira ta'an kun wajjin jiraattu obbolaadhaa siin. Mana koo jiru ijoo haasaa dubbadhu kan dubbii si'a godhuuti. Amma tuun gadi bahin ma lafan laftiin silan lafan lafti hundi seenan dhaggeeffadha. Amma faan Ani nan dhagaa garuu isaan kan hin beeku malee ani nan dhagaa isaan kan hin beeku. dhagaa sirra kaa'u naan jette. Anarra dhagaa sirra kaa'u jetta. An dubbadhaan jedhe malee afaan kooti hamaan baheeraa. Inni gadii kunoo. Ija kooti immoo rifeensuma isaa gurraacha isa gara gadii kan. Lakki koofiyyaa godhate araadaa ta'uu isaatiin. Araada qaba inni hin tuuta. Lakki koofiyyaa araadaan beektanii gaasha araadaa ta'uu isaatiin. Kubbaayyaa mataatti gadi kaa'atette. Lakki koofiyyaadha. Kamiinni mataatti seenni diimaa keetu si biraa kun. Onni gadii kun. Ishee kam? Ishee moo isaa mataatti diimaa waa keeyatee naannoo kana. Ilaa naannoo kana. Isheen jalaa moo isheen bukkee? Isheen jalaattee mucaanuma biratti haa ta'u jedhatu baratoo fidee maalan godhe. Haa ta'u maal goonu silaa bara fidee jedhee ati baga jette ani kee maqaan si gaaffe. Inni achaanu kunoo laasa samuggaa kana. Achaalu? Rakkisaadha kun mi'a siqimis ilaala. Beekaa itamoodhaayi. Tamoo abbaa bultuutii. Taatu kumnis beekaa abbaa rakkifte abbaa wajjin kunoo si kaayee argaa. Gadda jaarsummaatti baasee kadhannee manatti galchine bilbila kana lafa kaayee hojjedhuudhaan abbaan hin dhaga'u mucaan. Waa tokko hin dhaga'u mucaan. Si kaayiidha. Galjaajaa. Haalli nama seetaa maali hin dhagaa'e waan sitti maal jedhime as jedhatti as jedhe waan dhaga'uudhaan ilaa gaafa warri manaa gabaa dhaqanu buddeen kana nama nyaachisa ta'ee masoobii bane waa tokko hambisuudhaan watiin inuma dhugadhaan ol fudhadhaan numaan dhiqata watiin mana sanatti bara distii 7-8 hojjetamadhaan inuma dhuga maal akka nyaatu kana soon ga'u yaatisoo akkuma nyaattu hin geessu. Ati si umurdattee yoo sanarrabse malee ati si ol deemaan jirtu akka. Dhuguman jedhama. Nyaata. Aga buutee suyi. Aranuma nyaanna. Nyaata. Isinittiin goru bilbila kana tuttuqaa nyaattu kanaaf isinittiin goru malee kanumaa fi. Nyaata madaalawaa akkasii nyaadha amma kana nyaachaa jiru. Tuna with rice, egg. Na eegedaayi hin deemu sin eegaa nyaadhu. Nyaasaan qaqqaba. Ay lakki maqaa nyaatichaati. Egg. Mee maal faatti maqaansaa? Tuna with rice. Tuna. Sinaatumani. Nyaata faranjii nyaachuutu kana si godhe mucaa. Ituu marqaa nyaatte waan joroorsa caccabsa kana nyaatte ati silaa akka sagadii kana guutta laalaasa naannoo kana jiru kana samataatti maal keeyatattan kan akkasaa guutta. Siin taane siisu shaati faranjii siin taane sarbuusaa moo maal iseettu kana see zayitii cuubanu sana isee si nyaate nuun lama deemsistuu seenis. Isheen inni qabsu. Kiisi abaddu kana booda seen nyaate bu'aaman siin jedheef hin qabaan. Aizoo shidaashi. Yaakkiittaa koo sana keessaa maarrabii fidime. Maattee.
haa ta'u jedhaa gaa taphadhaa horiin gad ba'ee ilaalii dhufaan. Ishi mageeka. Haadha kun. Naan dulloome dhugaatuun ta'u. Dhugaatan taalan dhugaa rafi soora meeziidha. Guys, warri follow goone follow isa godhaa namni kuma tokko as jirtan. Mucaa cimaa anillee follow baksiin goone kunoo follow baksii godhe. Hundumti keessan follow godhaani. Mucaa cimaa dhugaa mucaa taalantii baay'ee qabu. Gammadaa shoo irratti illee dhiyaateera. Mucaa goobasiidha. Isin namoota akkasii jajjabeessuu qabdu. Namoota akkas waa hojjechuu danda'an, namoota akkas waa gochuu danda'an, namoota nama bohaarsuu danda'an, namoota aadaa isaanii barsiisuu danda'an, namoota waa godhanii waa isin bashannansiisuu aadaa isaanii, eenyummaa isaanii namoota promote gochuu danda'an, namoota of keessatti humna qaban, namoota akkasii follow godhaa, namoota akkasii taa'atii ilaalaa. Ani gadda kanan dubbachaa